Godhadhu jaalala kana godhadhu jettuun warra keenya dawwali. Abu mucaanuma akkasiiti miti bakka amma giseen akkas jiruun inni illee sin fedhuu naan jee ilmoon immoo baasuu qabdi dirqama naan jee na fuudhiin jee naan malee ni kana godhi jennaan na dide akkamiin taatu boo. Eenyu inni sila? Hanjama godhu jirta? Hanjamatti hin jiru mustariyaa. Maal gara Bakka maal? balleesseetiin jira maal hin godha Maal balleessite? Maal taate inta mana dalagaa jirtee baatii nama guutuu mana dalagaa jirta? Mana kan ibsituu waliin seentu eessa garaa godhatte qilleensa garaa godhatte? Akka akkana naan jettu si beekeetiin barsiif himuu sodaadhe. Baay'ee akkamii garaa godhatte ayyee garaa godhachuun kee haafu akkamii godhatte naa himi namni mana arabaa himu arabaa garaa nama godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Imaantu akkam nagaa fayyaa qabdanii isin jecha har'aan tana chaanaala haaraa tokko isin qabannee dhufnee jira. Chaanaalli kun eenyu jechuun keessan immoo akkuma agartan kun Imaan saayibatti tiyya ni beektan isin guutuu keessan warri umma kaanusii fi akka amlatu hordoftan guutuu kunneen illee warri hordoftan ni beektan jee abdiin isin irraa qaba. Akkasuma chaanaala haaraa kana kun warra qabannee dhiyaannee jira. Imaantu kun as jirti dubbadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamii nagaa fayyaa qabdanii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa fi jannaa tubee akka agartanitti yuutuubni kun hariyaa subscribe like kana godhu godha. Arra mukaanus irratti piraankii godhu deema. Piraankiin kun akkamitti hojjetanii baatii 2 ijaazaan dhufnee asii jechuun baatii 2 fi wayinuma ijaazaan baanii dalagaarraa na maaliif hin dhufnee jettee gisee na gaafatu. Garaa hin qabaa saniif hin dhufne amma immoo ilmoo kana osoo warri hin beekin osoo namni takka illee hin beekin narraa akka baastuun fedha osoo namni takka illee hin beekin ati fi jenna bicha beeka jeetiin itti himaa waan naan jettu immoo wajjin dhageenyaa jechuudha. Mee dhugaan mukaanus honii naan garaa hin qaba jeen maal gooti yaanii honii dhugaan garummaa nu qabaadhee asii si bira dhufee akkana jeen narraa baasi jeen maal waan jettu isiniif fakkaata. Yaani isiin tun yoo dhugumaan garaa qabaatte Maal jettu wanti fakkaata? tun akkam mee akkam gooti nama akkaati akkamii fi haasawaa hedduu isinitti heddumee isin jiraata akkanaati subscribe share godhuu hin irraanfatinaa nuti warri beerri kun share fi like olii godhuu walirraan qosannoo akkumatti waan irraa fagoo irraatti illee subscribe share waan hunda godhuu hin irraanfatinaa imaan akka jajjabeessitan abdii guddoo isin irraa qabna isin jecha mee karaa biraan kee waliin wooma waliin tufu Eessatti dhufe isaas matti waliin laallu isin fakkee walumaan hubannaa takkanaatti isin jaa. Hayyii kun amma akkuma agartan kanatti isinis gabboof deemti. Anis viidiyoo mara yaanii tolchee fixeetiin jira. Dhokeeffadheetiin jira. Gizee isin gabba'uu deemtuun gabboof deemti isinii kootu ol seenii mustaaraa waan isin dubbisuu barbaadan isin ijaa waan naan jettu mee obsa walumaan agarraa yaa rabbi. Mustariyaa. Umu Kaanus. Bisa kokomme. Wayin barbaada si dubbisuun barbaada koo. Si barbaade koo wayin siif himuu deema. Okay. Bas dafii kottu. Maal taate? Kaanus qofa uffadhu. Gabbuufteen haasaami. Kaanus qofa uffisi tamaa. Qofa uffisii fi Gosa akka gataa inni si dubbisuun barbaada. Nyaata nyaachise ammas. Jennaan dukkaana ni jala gabbaatee ijaaraa bitu akkasuma ni jala. Habituu fi isaa san dirqama nuti daruuri amma gattee waan si dubbisuu barbaada. Waan fardi si dubbisuu barbaada. Assalamu alaikum. Maashaallah waalaikum salaam. Waan si dubbisuu barbaada mustariyaa. Amina ififis uffadhu kaanus ifis uffisi. Jennaan nu jala gabbaastee dukkaana irraa bittee fi ol deebistu. Amma qalbii takkaan taa'e. Maa itti isaati jajjaratti hin jiraani. Telefoona yaasi. Waan jarjaraatii miti gamma qalbii takka godheeti na Yallaa iyyee maa itti. waan siif himuu barbaadu. Himiree sanumaan himamaa jechaa oltee himiree waan himamu himamu. Hayya. Waan siif himuu barbaadu mustariyaa naa loltallee naa loltullee homaa rakkoon qabu bas garuu yaani waan nama lolu ati waan hunda Hee maali? Ees qullaan deemtu isaati. Yalla uffadhu ayyee barbaada jenna. Dukkaana si geessee hin jaallattu. Ayyee maali? Akkana itti siimuun wallaalee barnatti ulfaate yaani naa lolta garuu bas gaa dirqama siif himuu qaba asumaaf hin himu. Naa himiree tayyee. Siin lolus maal beektu nama fira guddaa tokko yoon siin lole. Dhugaa waan taa'ee sumaaf. Ayyoo obboleettii fira guddootiin siin lolle inni. Maa itti ayyaa? Deemuuf hin deema Imaan Sayid magaalaa keessa Obsi deemu jira. gaa, Telefoonaan bituu deema Yaasin. Waan daddafoonni haasofni miti bara. Ni beektaan baatii 2 akkana ijaazaan baane mana kanaa. Ayyoo hin baane maal? Innaa rakkinaan nu mudate saniif hin baane. Amnaan fuudhan haadha kijiin kophee suffadhu dafi. Amma garuu wanta kana waan siif himu dirqama natti ta'eef siif hima malee silaa siif himullee hin barbaadu ture. Ayyee maaliif dirqama sitti? Mustariyaa akkamitti si hima? Himi haasaa yoo himte maali? Yoo kan ka'eetiin deemaa Sayid magaalaa keessa hin deemu jira mana telefoona dura dhaabbatee. Hayyee bakka obsi siif hin hima. Hayyee naa himree. Garaa godhadheetiin jira. Maal jettanta? Hanjama godhu jirtaas? Hanjama godhu jirtaa? Hanjamatti hin jiru Mustariyaa. Maal gara Bakka maal? balleesseetiin jira maal hin godha? Maal balleessite? Maal taate inta mana dalagaa jirtee baatii nama guutuu mana dalagaa jirta. Mana kan ibsituu waliin seentu eessa garaa godhatte qilleensa garaa godhatte. Akka akkana naan jettu si beekeetiin barsiif himuu sodaadhe. Tayyib akkamii garaa godhatte hayyee garaa godhachuun kee haafu akkamii godhatte naa himi namni mana arabaa himu arabaa garaa nama godha. Harabaa miti mucaa tokko kan hin jaaladhuutu as keessa jira guyyuma takkaan ba'ee bakka guyyuma takkitti. Guyyaa takka osoo nan si quban qabne dalagaa kana duubaa baate. Jechuun kaa ijaazaa lameenuu beetiin jira isa biratti hin ba'e. Ijaazaa lama baate osoo nan quban qabne. Bar mustaree. Tayyib ijaazaa si biratti hin baha maaliif jettaa uree duba akkas taanaan. Duwwaan amma kana dhiisiiti ka ijaazaati an amma rakkoo guddaan qaba akka ilmoo kanaan irraa baasuun fedhu. Inumaa garaa godhattee kaan immoo sirraa baasu feeta. Mustaree warri hiyya dhageen nan dhiisan Uffata warra hajin ho'in jannaa wajjin dhuftee biyyarraa. Jannaa wajjin Siif dhufee jannaa ija isaanii sin laalaan. ija ijaan nu laalu qaba. Tayyib duba horeeti kabajaan akkanaa taate namaa qabdu sun ta'a akkamii akkamii dalagaa irraa baata osoo nu quban qabne takkaffaa. Bar akkamiin jeetee siima anis kanaan natti ulfaate. Kaanus deem kophee miila kaan uffadhu. Ani waan Akkanaa kana uffadhu. ni bulaaf jee isa biratti yaadni ture garuu osoo hin yaadin immoo achumaan na sossobee na bulchaa. Laa sussubeeti dalagaa irraa dhuftee na gaafattee hin deemtu bakka deemu feetu. Siifin hima jooniin siifin min andeessu kan hin Wallahi beekan. laazim nama gisee ilaalan nama nagaa fakkaatu kana badaadha. Sun billaa. Akkamitti dubata yeroo hin qaanfattu ati yoo osoo inni kaan sin godhanne yoo jaalti si qabde jaalti na qabde. Bara anis akkasii yaadin miti. Anuma harkaa taate malee. Sammoota immoo siifin hima giseen jiru kun. Jaalalti yoo si qabde warra keenya ni haa godhadhu jaalalti ni haa na godhadhu jettuun warra keenya dawwali. Abu mucaa nama akkasiiti miti bakka amma giseen akkas joon inni illee sin fedhuu naan jee ilmoon immoo baasuu qabdi dirqama naan jee na fuudhiin jee naan malee ni kaan godhi jennaan na diide akkamiin taatu boo. Eenyu inni sima? Mucaan dhiisimee mucaan dhiisiti firra. Eenyu ree natti himiree bakka inni jiru naa dhaqaafi. Mucaan amma dhaquu fedhiisiti ilmoon tun baatii 2 oliif deemte amma Namni nurraa baas. walayyee bani warra keessanitti hin dawwala. Hayi warra keenyatti maal dawwal? Ayi waalee An shakkii. warra keenyatti maal ittiin himne? Akkamii sugar reen? Na bakka osoo namta kan dhagee nuti sadeen bichaa naa fixu. Isin sadeen bichaa fixa. Wanni akkanaa iseerti. Ilmoo garaa godhattee ammaa isinarraa baasii. Duraan maaltu dhiira dhiira deemsi hin deemsi. Takka qalate ulee marataan ittiin deebi'u. Marataan ittiin deebitu wallaahi jee. Mustariyaa rabbii jena kana na Ati takka kabajaa anaaf hin qabdu tamam. Siif hin qabu mustariyaa jaalalaa nu Silaa godhe. qabaattee ati na biraa baatee anaa guban qabdu ani mana arabaa quba si qabu mana dalagaa osoo mana hibbuu jirtu ijaan jennaan laaluu si ilaalaami wayin ala akka alaga si ilaalu jira. Akka alagaan nu ilaaltu garguyyuma takkaan wajji qamaana naan jee. Wajji qamaana imaanii ati osoo na bira bu'u jirtu akkamitti haadhee dhiira bira warra waata. Wayin isa bira irra wayii qaamaayitumaan isaa hojii Qamaaleetuma isaa hojii- Qamaayillee beeku isumaa wajjin guyyaa takkaa qamaayillee. Astaghfirullah warri kee amaanaa anaa suquma qabaniimi. Eessin na bira Mana si bira kana quba na quba si qaban. qabaniimi jennaa hojii eega deemte haboo jennaa bireertiidha. Maftuhaa fi warri keessan ollaadha. Ammas Wallahi waan laazim jecha na akkana sattariin sin jee na sattariin sin jeemi Wallahi bara akkana amma sin seene wallahi. bas ka na harkaa taate. Akkamittiin bira kutu isaati? Amma bar ilmoo baatee 3 olii. Warri yoo dhageenye isoo akkamiin godhe reen? Osoo na bira dhuguu jirtu isii haati akkamiin dhiira bira dhugwaati? Guyyuma takkaa bar guyyuma takkaani guyyuma lamaan isa bira beemi hulii isuma biratti hin baafas. Kalaas suma bira ba'e yalla. Amma ilmoon gara na guddachuu jirti dafii narraa baasee si Akkuma jee. guyyaa sana fuudhi bira dheeyxee bira baatee hojii qamaatee badee hojii sana eeddisa nagarteemi akkasumatti ammallee biratti deebi na fuudhi jiin guyyaa sana wayii eeyyama na gaafatte deemeeti nama bira dhaqeette. Anis garuu asin dhorku silaa yoo ka dheeyxu taates dheeyxeetuma bulumaa sitti hin dhiisne malee bakka feete dhaquuf mirga qabda isaa wallaalaa. San dhugaa baantamaa saddeetiiti amma. Ati kabajaanatti namaa qabdu taa akkami osoo si as jirtuu kaatee dalagaa irraa kan bakka bira buuta dhiira biratti saniifuu. Illaa bakka wayin bu'ee an bar ijaaza isa amma bira taayitiin xiqqoo san godhanii dhufa jee na harkaa taate malee amma haya nan jeetiin manaa himaa ni geesse. Waa hunda waciin ni hin kafal. Namni mana kiyya garaa godhatte wayi moo ani badii dhiirti mana kiyya dhuftee mana kiyya wayi garaa si goote maa dakalne warra keessanii Mustaree dawwalee. haya nan jee warra keenya yoo dawwalte ana warra keenya dawwalu wayin harkaa wallaali wayin akkatti dawwala wallaali amma na sattara isin jaabbaa kee dhagee na ajjeesa. Lubbuu nama baasu maal na kenna? Wayi ilmoon ganaa baatii lamaa dhiiga malee ilmoo hin taaneeti. Ilmu maree kalaas. Xayyiba amma baasuu. Dhiiguma saniif dhiiga irraa ilmoo ta'an. Amma abbaan kee osoo nan ajjeesiin ruuhiiti lubbuuti hin feetu ati. Hoo abbaan kee dhaqee na ajjeesa. Maatiyaan akkamiin ta'a? Haya nan jee haa. Maaliin haa isin jeessa waan hin taane haa isin Hai lubbuuti miti firraa baasuu dirqama qaba kaa. Ilmoo inni wajjin guddisa inni as hin jiru bakka jiru hin beeku. Eessa kute baatu? An bakka deeme ammallee beeka bakka jiru guzeen itti dabali guzeen himuuf na dide. Ati nama bakka inni galuu fi adaraashaa fi mannaashaa isaan beekne maaltu bira si geesse? Maaltiin beeka isaan nuti anaa wallaalee bara. Amma isaan mana hin eenye fi dirqama warra isaanii maal qabu? Sarara kamii خلاص ترى تاني لو سمحت يا Akka- amma gaa. خلاص ديسي هاي ما ورا ثاني ديسو نبي Akkamiin godhee? انا اذا كم كنت بركن هنا لك هاي جيت ما نجو Gabaa isaanii ani Ee ilmoo irraa baasuu qaba. Mustariyaa haya nan jee. Hin jiru wallahi laazim manni akkasii na bira. Illaa ni jira. Wallahi sirraan baasu hin jaaladhu feetu jaaladhu feetu jibbi. Maaloo akkasiin godhu. Goonaan haasoo jirtaan irraa si deeman. Piraanki si godhe piraanki. Piraanki yeroo jalqabaa irra godhe mustariyaa. Inta wallahi laazim si dhiisoo garaa godhatte akkasii dhugaadha. Dhugumaanii dawwalee himaa beeka himaa osoo inni guyyoo biraan gidduu baatee dhugaatee wallahi. dhugaan biratte Mee wallahi ta'e. dhugaa Intalti islaamaa tokko Wallahi osoo ta'e. heerumin eessaa fiddee mitan. Majilii haa illaanuu akhirtiman jirraati. Allakki akkasin godhu. Isaa jiru qabdu takka isaa biraan gidduu bareeda. yuutuuban qabdu akkasuma beektaa mire Yuutuub La, qabdaa? lakki Yuutuub yuutuub sii banee akkasuma. YouTube aboo nama takkaa kun. Kini yuutuubuun baratin biraan gidduu lagatte. Sirriitti dalagaa markoo qaba. Hayya akkuma agartan kanatti laamusxariyaan hedduu rifattee jirti. Yaani waan jettu dhabdee jirti. Armaan jiruu fi taniin dhiisu addaanii wallaale aslalleen no. Ayi mana dalagaa yoon fi jiraatte mana dalagatti qoo qaba isaa garaa godhattee. Eewa amma sawzooni fi nan quban qabne ijaasaa buutee gisee nama biraa bira buute astaghfirullah wa atuubu ilayhi rabbi. Uumaa miti aan akkana ni godha. Maalittiin beekare ilma namaati rabbi malee ilma namaa namni naa takkaa jira miti yellaan. Isaan dhugaa keetii hordoftoota fi kabajamtoota Ammaa mukaanus. jiitoo banatte Aywa. gana banachuu deemta mana. La yaani baniin hojaati. Takkasiitiin subscribe, like, share godhuu hin irraanfatinaa. Na jajjabeessaa. Maal maqaan noo maali? Imaan Tube. Imaan Tube ayyee khalaas ayyee. Osoo YouTube hin banatin iha ganaa YouTube naa bani jettee na iraarsuu teessu biraan kiif dura irra daleette. Isii gisee ka piraankii akkana silkiin isiifin hordoftootaaf hin godhin. Ana irratti gisee meeqa piraankiin irra godhaa oolti. Sanumaafin anis irraa hin kafaladha jee. Ho'ina irraa kafalatta. Abshir wallaahi silaa jiraatte silaa hin kafaladha. Yeroo hundi biisiidha mana dalagaa jirti malee silaa jiraatte irratti hin dalagee hin jirtu. An nama dalgaatii waan akkanaan beeku. Ay maasha Allah wallaahi ganaa shakkiin na deemu khalaas khamisuu mana irratti hin dhufee silaa la khamisaati hafte. Lakki amma booda naafu. Hayyee. Sanii hordoftoota koomitoota kiyya wallaahi magaalatti hin deemu deemu. Ana magaalatti deemu deemuun ammaan tana jechuudha. Yaasiin jalaa moobaayilli cabe shaashaa irraa cabe biyyee jira. Kaan inni akkuma qabu akkuma qabda moobaayilli biyyee kaaliidha. Ammaa asirraa hin bitee nama akka nuuf fidee maana goote almee mayyee rakkoon qabu abshir siraa hin kafala amma deemee. Lakki narraa Kaanis kafalatti. koma dukkaana si geessitee si olaa deebistu jennaan. Hayyee like share subscribe godhaaf hanga viidiyoo biraa isinii martee dhuftu. Assalaamu alaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.